Huwallazi ja'ala lakumul laila litaskunu fihi wan nahara mubsira. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yasma'un. Huwallazi ja'ala lakumul laila. Huwallazi warrabbin allazi isa ja'ala lakumul laila halkan isinii godhee litaskunu fihi akka haara keessa baafattan isinii godhee wannahaara guyyaa mubsira akka keessa waa agartan isinii godhee. Inna fi dhaalika kana keessatti guyyaa ka keessa wal argan halkan ka haaratti baafatan godhee uumuu kana keessatti la'aayaatiin gorsa cimaa keessa jira liqawmi yasma'uun warra gurra qalbitti qaawwan aayata Rabbii dhageeffatu. Warra gurra qalbitti qaawwan aayata Rabbii dhageeffatu gorsa cimaa jira. Warra qalbiin dhageeffatu jechuudha. Maaliif jennaan guyyaa jiruu keessa barbaadatan. Keessa wal argame jiruu keessa barbaadatan. Hayaata wayii jaaran wayii gurguran dalagaa daldala hojii adda addaa guyyaadha namni keessatti tirfii waan adda addaa hayaata isaa keessatti argataa jechuudha. Halkan immoo humna guyyaa baase kana halkan humna guyyaa baase kana itti oomishata. Haara baafata. Raahaa godhee humna silaa guyyaa baase kana keessatti oomishataa jechuudha. Yoo halkan kun hin jiraanne humnichi guyyaa baasan san hin jirtu jechuudha. Dandeettiin guyyaa akkasitti itti fiiganii waa itti dalagatan san halkan kana keessa oomishatu raahaa godhee dadhabbii ta duraanii ofirraa jalaa baasee akkasitti oomishate jechuudha. Guyyaa ganama immoo kanuma jiraa fayyaa kanaan deemee dalagata jechuudha. Jiruu tana akkanatti haala kanaan Rabbiin miizaana kanaan uumuu kun waliin agarree gorsa cimaa keessa jira yaa namaa qalbii waa dhageeffatuuf. Waan jabaadha. Waan jabaadha. Rabbiin guyyuu halkan isin uume guyyaa isin uume jedha. Quraana keessatti waa jaha jajjabaa halkanii guyyaa aduu ji'a fi samii dachii waa jaheen kunni ayata Rabbii gurguddaa jechuudha. Guddaa waan gurguddaa kannaa Rabbiin namaaf halkanii guyyaa jechuudha. Huwa alladhii Rabbiin isa ja'ala lakumul layla halkan isinii godhe litaskunuu fiihi akka keessa haara baafattan akka dadhabbii keessan baafattan ittiin haara baafattan isinii godhee wannahaara guyyaa immoo mubsira ka keessa wal agartan isinii godhee. Harreen meeqa jennaan harreen guyyaa aduun bal'aa aduun harreen bal'aa aduu guyyaa laaltee agartee ibsaa jira laaltee agartee mubsira jechuun keessa wal argamu. Harreen meeqa jennaan harreen bal'aa aduun guyyaadha. Aduu jechuun ni agartee ibsaa jira mubsira jechuun keessa wal argamu. Wanni takka guyyaa harreen asirraa qabatu jiru. Inna fi dhaalika kana keessatti akkanatti halkan haara baafatan guyyaa ka jiruu keessa barbaadatan godhee uumuu kana keessatti la'aayaatiin gorsa cimaa jira liqawmin warra yasma'uun dhageeffatu gurra qalbii qaa'u dhageeffatu. Qaaluu ittakhadha Allaahu waladaa akkanumaa wajjin Rabbi ilmoo qaba jedhanii. Yahudaan Uzeyri ilma Rabbiiti jettee. Nasaaraan Iisa ilma Rabbiiti jettee. Arabni malaayikaan dubra Rabbiiti jee. Qaaluu ittakhadha Allaahu Rabbi ni godhate waladan ilmoo godhate jedhan. Subhaanahu qulqullummaan ta isaati jedhan. Hir'inaa fi eybirraa qulqullummaan ta isaati. Ilmoon jiha Rabbiitiin hir'ina. Hir'ina. Ilmoon namaaf guutuudha malee namaaf guutuudha. Namni ilmoo argate guutuu namaa ta'a. Akkasiif jiha Rabbiitiin immoo hir'ina. Hir'ina. Qulqullummaan isaati hir'inaa fi fakkaataa qabaachuurraa ilmoo namaa si fakkaatti fakkaataa fi hir'ina qabaachuurraa qulqullummaan isaati. Huwa al-ghaniyyu inni dureessaa yaa ilmoorraa. Ilmoorraa dureessa. Ilmoo wanni dhalaniif haajaa dhala. Akkasii akkasii na xooraa dhaltaa yookiin rooroo narraa dhorkaa dhalta yookiin du'een na dhalaa dhalta haajama haajama. Kanaafuu inni haajamurraa dureessaa. Dureessa. Dureessa. Maal dhabee ilmoo dhala lahu isaafi maa fi samaawaati wa maa fil ardi wanni samii fi dachii keessa jiru cufti ta isaatii yaa gabroottan isaati uumama isaati milkaa isaati milkaa wanni samii dachii keessa jiru milkaa isaati qabeenya isaati eh akkamitti dhagarre ilmoo dhalaa wannummaan samii dachii jirtu cuftinuu milkaa isaati, qabeenya isaati. Abbaan qabeenya dila kanaa akkamiin ilmoo barbaadaa? Eh? In indakum ni qabdani. Mee isin bira ni jira. In indakum mee isin bira ni jira. Min sulxaan ragaan bihaadha. Rabbiin ilmoo qaba jechuu kanarratti ragaan isin bira ni jira. Waan qabatamaa tokko ni qabdani. Ataquuluuna duuba akkanuma jettani alallaahi Rabbi irratti maa laa ta'lamuun waan hin beekne Rabbi irra jettani. Eh? Waan hin beekne. Waan ragaa itti hin qabne, waan masrajjaa itti hin qabne akkanumatti Rabbi irratti ilmoo qaba jettani. Ilmi namaa na arrabseeti ilmoo qaba jee na arrabse jedhe. Na arrabsuun kun isaan hin malu jedhe. Nan kaasu jedhee na kijibsiisee jedhe amma samiin kaasaa jedhe. Mee muraasa. In indakum mee isin bira ni jira. Harkaa qabdani min sulxaani ragaa ragaa qabdani. Bihaadaa waan jettan kana keessatti. Rabbi ilmoo qaba jechuu kana keessatti ragaa isin bira ni jira ayya. Moo ataquuluuna ni jettan alallaahi Rabbi irratti maa laa ta'lamuun waan hin beekne jettani. Rabbi irra kijiba keessan jettanumatti. Ilmoo qaba jettanii kijiba akkanuma waan hin beekne irra jettani. Qul ji'i inna alladhiina yaftaruuna ala Allaahi al-kadhib. Isaanna inna alladhiina isaannan yaftaruuna uuman ala Allaahi Rabbi irratti kadhiba kijiba uuman ilmoo qaba jedhanii. Warri ilmoo qabu jedhee Rabbi irra kijiba uumu. Gartee isaan kun laa yuflihuuna hin milkaa'uniya. Hin milkaa'u. Addunyaa irratti najaan ba'a. Hin milkaa'u. Hin milkaa'u. Milkii hojii waliin qunnamu. Milkii warri Rabbi ilmoo qaba jedhu. Qul inna alladhiina isaanan yaftaruuna uuman ala Allaahi al-kadhiba Rabbi irra kijiba uuman. Rabbi ilmoo qaba jedhanii. Rabbi ilmoo qaba Iisaa ilma Rabbi. Gartee Uzeyr ilma Rabbii, Almanaatu, Almalaa'ikatu banaatullah Arabni warri jiru. Isaan kuni laa yuflihuuna hin milkaawaniya. Aakhiraa hin milkaawan aakhiraa. Waan sodaatan jalaa najaa ba'anii waan barbaadan san hin arkataniya. Milkii jechuun waan sodaattu jalaa najaa baatee waan barbaaddu san arkachuun milkii. Hin arkatan isaan akkas. Hin milkaa'u. Addunyaa irratti mataa'un fi duniyaa addunyaa irratti xiqqasho ni qanani'a. Zamana hanga xiqqaa tokko ni qanani'a. Makiinaa bareedu Iyesuus nama fayyisa yaani. Wakiila inni yaani. Akkasitti addunyaa irratti xiqqasho ni bashannani'a. Hanga xiqqaa addunyaa kana ni qanani'a. Summa eeganaa qananii tana booda ilaynaa marji'uhum, deebiin isaanii gama keenyaa. Eeganaa summa eeganaa nuziiquhumul azaaba shadiid, isaan dadhabsiifna qixaaxa jabaa. Maaliif qixaaxni jabaa? Wanni isaanii jabaa. Wanjala isaanii jabaa. Qixaaxa jabaa isaan dadhabsiifna. Bimaa kaanuu yakfuruun, sababaa Rabbitti kafranii jechuudha. Rabbitti kafran. Akkamitti kafran? Ilmoo qaba jaanii itti kafran. Sababaa Rabbitti kafranii jecha qixaaxa jabaa isaan dadhabsiifna akhiratti. Garuu immoo addunyaa xiqqoo ni bashannananii yaa hanga xiqqaa kana mara wal fakkeessanii biyya Gujii moo maal jedhani, Gujii Borana geessan jaa. Suuraa kun kana yoo kanatti amantan qinceessa liixaas amatu qinceessa liixaas ni argattan, ijoollee takka takkaas fuunee biyya alaa isinii baafna jennaan, uummanni san fitraan isaanii turan. Warri Boranaa san fitraan isaanii qilleensi magaalaa homtuu hin bocolamu, akkuma Rabbiin uume sani jiran. Namni bara akka Rabbiin uume yoo Israa'elitti bara jireenya silaa kee godhu, fitraa namni fitraa Rabbiin irra uume san irra jiru jireenya silaa fudhatu. Fitraan Islaama bara hogguu geessanii eenyu inni kun jaanii suuraa irraa fudhanii, inni kuni abalu jaanii, akkasi abbaa ni qabaa jennaan, ee abbaa ni qaba. Abbaan isaa jennaan, Rabbii. Abbaan isaa Rabbii, ee kunoo ilma Rabbiiti. Ee akka seera biyya Booranaatti osoo abbaan jiru ilma hin muudanii, osoo abbaan jiru. Akka seera biyya Booranaa kanatti aadaa qabanii warri Booranaa san, akka aadaa biyya Booranaatti osoo abbaan jiru ilma hin muudaniiti, galaa yaani. Akkasii qicceessanii irraa nyaatanii seera keenyaan wal qeeballeetti abbaa sanaa dhufuu, abbaa san shuumnaa, egaa abbaa qabaate abbaa san bu'ee haa dhufuu, samiirra isa san shuumnaa, mucaan isaa haa galu jedha. Akkasitti galchan jechuudha. Akkasii galchan. Gatee fitiraan bareedu, fitiraan uumaa Rabbii irra nama uume qabu uumaa bareedu. Namni bara osoo baratin, namni bara kara magaalaa kanaas bee qilleensi dhahee malee michii si dhawa karaa magaalaa kan gizeetti. Uumaa sanirraa yoo jettu. Amma namni baadiyyaa jiru sana nama arrabsuun beeku. Yoo ati ilma haadha maal jettee ni goona. Iddoo isaa du'aa wayyaa mancaa qabu si fixa, si fixa. Akkas jechuurra si fixee ati si jeessa irra wayya. Caayaan akkasi geessee akkasi goromsa tokko irraa sii fuudhaniif. Akkasi baay'ee foyi ilma haadha maal naan jea. Asitti immoo ei baabee asitti. Caayaa si afata ayyoo ta'e akkana godhette, caayaa si afata. Caayaa si afatee goromsa tokko sirraa buusa. Malee uumaa Rabbii isa jechuun uumaa tuqameessa. Namni magaalaa wajjin jaalata. Bara gandii gandaa wanni ni faalamtaa waan as deemnaan faalamtee wal bichiise dhoyte. Akkas jechuudha. متاع في الدنيا، addunyaatti qanni qorii qanani'ani'a. Zamana hanga waawoti waajibin ni qanani'a. Warri Rabbii ilmoo qaba yoo. ثم eeganaa إلينا مرجعهم، eeganaa deebii isaanii gama keenyaa. ثم نذيقهم العذاب، eeganaa dhugama keenya deebi'an ni dadhabsiifna. عذاب الشديد، qixaaxa jaba. بما كانوا sababaat kan jecha يكفرون آيات ربي، kafroo ta'an jecha, yoo Rabbitti kafroo ta'an jecha qixaaxa jabaa dadhabsiifna. Kanaafuu warri amma Rabbii ilmoo qaba jiran kun booddeen isaanii hamaa jechuudha. Ee hamaa. Hojii isaanii maal? Rabbi irra kijibaa jechuudha. Waan Rabbiin hin qabne ni qabda jedhan. Jaartii qabda jedhan. Ilmoo qabda jedhan. Namni wanjala. Baga Rabbiin jara san godhee nu godhin boo. Amma faa laa TV'n isaanii heddummaate heddummaate. Bar chaanalli isaanii heddummaate. Bar amma bar immoo ana xiqqoo haasawuu jiraa jira. Samiirraa mana dawwalanii amma na dawwalanii qoyyaa amma Yesuus na dawwalee amma. Maal isinin jee? Isin warri as jirtan kun baarafamtan isin jee. Amma إن هو إلا عبد يا ربي، إن هو إلا عبد أنعمنا عليه. Isa waan taane gabricha tokko kan nabiyyummaa irratti amanine malee hangas bira kunne yaa kannaa takkaati nabii goone kan hangas maa inni malee waa Rabbii miti yaa Rabbi. Isaan asii fuudhanii warri as jirtan kun cufti akka galaa isin jee baarafamtan isin jee yaa Allahu itti yaada uummata kanaan fatalaa uummanni wajjin namni fuullaatiin fuullaa kitaaba kana isa eegale kitaaba jabaa. واتل عليهم قرأ واسالت أمة الذين قرأ يا محمد نبأ نوح ودو نبي نوح رقرأ إذ قال لقومه ويت أمة ذاتية يا قومي يا أمة إن كان كبر عليكم مقامي yoo isinitti ulfaate isin keessa bara dheeraa jiraachuuf yoo isinitti ulfaate. Amata 1000 fi wayii isaan keessa jiraatan. Amata 950 fadaawatu. إن كان كبر عليكم yoo isinitti ulfaate maqaamii isin keessa jiraachuuf yoo bara dheeraa bara gadaa bara dheeraa kana isin keessa jiraachuun maqaamii isin keessa jiraachuun yoo isinitti ulfaate. Na hifattan وتذكيري بآيات الله آية ربي isin gorsuun kiyya kun yoo isinitti ulfaate. فعلى الله توكلت ربي رتي إركدي فأجمعوا أمركم isin أمري كيسن مردان وأنا قلوا في إنسان إرهو لي ولا وأنا قلوا في إنسان إرتي مردا مردا فأجمعوا مردا أمركم أمري كيسن مردا isin qofaa miti وشركاءكم isiniif sharika keessanillee walitti ida'amaa fi irratti muradha. ثم eeganaa لا يكن akkan taane أمركم amriin keessan tun عليكم غمة duudaa isin harkaa akkan taane duudaa akka isin harkaan taane girdoo akka isin irratti ijaarame jechuudha. Duudaa isin irratti ijaarame akka girdoo isin irratti ijaarame duudaa jechuudha. Akka duudaa isin harkaan taane. ثم eeganaa اقضوا إلي narratti murteessaa tarkaanfii narra fudhadhaa. ولا تنظرون qabanaan qabina xiqqee tokko qabanaan qabina waa takka na godhuu hin dandeessanii. Barteema bar jeenaa bar nabii jechuu keessa baata ta'e jeenaa dhuguma jeenaa ajaa'iba walaa waa takka na godhuu hin dandeessan. Gartee waa ajaa'iba. إن كان كبر عليكم مقامي yoo isinitti ulfaate isin keessa jiraachuun yoo وتذكيري isin gorsuun بآيات الله آيات ربي isin gorsuun yoo isinitti ulfaate فعلى الله توكلت ربي irkadhee isin jedha irkoo kiyya Rabbiitii فأجمعوا muradhaa isin أمركم amrii isin irra muradhaa waan na godhu fedhan san irratti murtii takarragaa وشركاءكم isinii fi sharika keessanillee murtii takarragaa. ثم eeganaa لا يكن akkan taane أمركم amriin teessan isin harkaa عليكم غمة duudaa akkan taane girdoon isin irraa akkatti ijaarame duudaa isin harkaa taate. ثم. Summa quduu, murteessa, ilayya, narratti murteessa, tarkaanfii narra fudha. Walaa tunziruuni, qabanaan qabina, xiqqeessu qabanaan waa takka nan gootanii, takka nan gootanii. Eenyu Shu'ayb isa? Inni tawakkaltu ala Allah fayyisa. Maa min daabbatin illaa akhidun binaasiyatiha fayyisa. Akkasuma kunis. Fa'in tawallaytum, yoo iimaan irraa garagaltan, yoo waamicha kiyya ka da'awaa kan irraa garagaltan, famaa sa'altukum, an isin gaafadheetii miti, min ajrin, mindaan an isin gaafadhe jechaa mitiya. Mindaan an isin gaafadhe san isini ulfaatee sababaa saniif gufuu anummaan isinitti heetii mitiya. Akkasit beeka. Akkasit beeka. In ajrii, an mindaa kiyya hin taane, illaa ala Allaahi, Rabbii kiyya irratti bari hin taane. Wanni isin narraa garagaltaniif sababaan an mindaa isin gaafadhee mitiya. An mindaa Rabbi irraa fudhadha. فإن توليتم، yoo waamicha kiyya kanarraa garagaltan, فما سألتكم، an waa isin gaafanne, من أجر، mindaa isin gaafanne, sababaan mindaa gaafadheefi miti isin garagaluu keessan kun sababaan mindaa isin gaafadhee miti. إن أجري، mindaa kiyya waan taane, إلا على الله، Rabbi irratti bare waan taane. وأمرت، an ajajameetiin jira, أن أكون، ta'uudhaan ajaja, من المسلمين، warra ajaja Rabbii jala butamu ta'uudhattiin ajajamee. Nama ajaja Rabbii jala harkifatu, nama ajaja Rabbii jala shorrofu ta'uuttiin ajajamee. فكذبوه، kijibsiisan jeeqa na kijibsiisan jeeqa. Takka nabiyyummaa Rabbii si kana isa jirtu waan hin qabne himatte, ati nabiyyi miti jaanii kijibsiisan. فنجيناه، akkasin najaa baafan. Booda darajaa tarkaanfii itti fuudhanii harkatti laatan, gaggabsan, yaa'olii gaggabsan cuucca. Booda إني مغلوب فانتصر، yaa Rabbi, ammoo hameeti jira, naa tumsii jee, barra naa tumsii jee, qarraa addaattee, qarraa addaattee bara kafira Rabbi jedhama jechuudha. إني مغلوب qabanii jaan dhawanii gaggabee beefatee haadha. Booda قالوا يا نوح لئن لم تنته لنرجمنك yani booda amma booda hudhaa kanaa miti, dhahumaan babbakeessinee isa jennaan mootu. Lolli gisee ammaa silaa tokko amata meeqa garaa laafe duraan, yaa Rabbi إن قومي، اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون jedha. Akkana tumanii gaggabee ka'ee, اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون jedha duraan. Gaggabee ka'ee, yaa Rabbi, ammatu yaani لئن لم تنته لنرجمنك yani dhahaan sababa keetinaa mudanii tutaa jedhanii. Firraayee فدعا ربه أني مغلوب فانتصر، فنجيناه، نجاة baafne, ومن معه، warra isaa wajjin mu'mintoota nama 72, في الفلك، safiinaa keessatti najaa baafne. وجعلناهم، ni goone, warra safiinaa irratti najaa beekan, خلائف، bakka bu'oodha goone jechiisan. Warra dhume san, warra bishaanii dhume san irraa ka safiinaa beekuun akka bakka bu'uu goone, dachii irratti bakka bu'aa goone. Amma warri safiinaa kun bakka bu'aa miti. Warra hin agarre xuufaanii fixe san, warri bishaan tsunaamii san fixe san, warra sanirraa yoo safiinaa kun bakka bu'uuti. Bakka bu'uudha. وأغرقنا، bishaaniin balleessine, الذين كذبوا بآياتنا، warra aayata keenya kijibsiise bishaaniin balleessine, bishaaniin balleessine. فانظر laa laal mee yaa obboleessu, ija gatiitiin laal, ija xiinxaluutiin laaliya, ija waa xiinxalu, ija gatiitiin laal. كيف كان عاقبة المنذرين، akkam ta'e booddee warra didee, booddee warra dinniinamee dide akkam ta'e? Kan nama rifachiisu taate booddeen isaanii nama rifachiisa, nama rifachiisa. Hogguu akkasitti safiinaan takkitti najaa baate, dachii tana bishaan laqallaqee, safiinaan takkittiin gaararra baate, isaan habee ta'an irraa. Nama rifachiisu. Nama rifachiisu. Akka carraa jaaltanii. Meeshaa فانظر الله كيف كان كم تيلا عاقبة المنذرين بودي ورد دينامي ديدي أكم تيلا دي كم تيلا نما رفعتيسو بودي سال نما ناس سوبيا نما ناس إذا نما رفعتيسو ها namni akkasitti hawaasni guutuun san bishaan fuudhee guutee godhu hawaasan kutanii namni hangi safiinaa san qofa qo'oon kan ta'e booddeen isaanii nama naasisu yaa nama rifachiise. ثم إذا بعثنا نرجع من بعده نوح بودا يو إيجا نوح يو نوح بودا نرجع رسلا إرجموتا جنة توكو إرجنيا عاد فا ورسمود فا شعيب فا إبراهيم فا جنة إرجنيا إلى قومهم كما أمة ثاني إرجن فجاءوهم اتبفا أمة ثاني بالبينات رقالي ملتا لان تلفن رقالي ملك معجزة رقالي ملتا لان تلفن فما كانوا وانتان ليؤمنوا به رقالي سنفتهم سوانتان بما كذبوا به من قبل وان وصول رقالي في الدراسة يفسيزن سن إيجا رقال فيس أنهم سوانتان وان رقالي رقال في الدراسة يفسيزن سن إيجا رقال فيس خطبهم سوانتان فما كانوا وانتان ليؤمنوا خطبهم سوانتان بما كذبوا به وان خجب سيزن من قبل وصول ذلك في الدرة خجب سيزن سن إيجا فيس خطبهم سوانتان إيجا وان رقال إيجا صول في الدرة خجب سيزن سن إيجا فيس خطبهم سوانتان نمني سلا ragaa duraa fi ragaa boodaa xiqqoo yaa'u qabu. Akkasii lamni goggogina isaanii hammeenya isaanii waan ragaa dura kijibsiisan san eega ragaan dhufellee hafu dhomsa waan ta'anii. Eega ragaan dhufe hafu dhomsa waan ta'anii jechuun nama ragaan hin jijjiirre jechuudha. Silaa yaa'u qaban isin. Waan ragaa dura kijibsiisan san eega ragaan dhufe kan dhomsa waan ta'aniif ummata hamaa jechuudha. Maal jedhanii Huudi سواء علينا أو عزت أم لم تكن من الواعظين يعني كذا أنت نقول قرص باتو أنت وان كتر رانا ونكتر رانا تسكن ها؟ ربما ردي ربما تفرين دوبا لو إني بس خيسة خاي بهوي تزرع خاي ما نتابع ها؟ يوم لما بوشي يرسي لك يا قل كذلك خنو أكدي نتبع قدرنا على قلوب المعتدين قلبي ورا جلنا خيسة وسلامي أكن قدرنا نتي قدرني نتي قدرني ربما قدرني من السلام ني ويا غير نتي كان قدرني سراج قدر وقول سراج قدر ها كذلك كنوا أكنتي نتبع قدرنا على قلوب المعتدين قلبي ورا جلنا ليس وسنا به سجو سبتي وقوات جلنا ليس وسنا به سجباو سجب كذلك كنوا أكنتي نتبع قدرنا على قلوب المعتدين قلبي ورا وسنا به جلنا ليس وسنا به ورا دابلا تكافر جلنا ليس أكن قدرنا ثم إيجانا بعثنا إرجنا من بعدهم إيجا إسان بوزاتي أمبيوتا إن هودي في صالح في شعيب في إبراهيم في إرام خنا بوزاتي إرجنا. Muusaa wa Haaruuna, Muusaa fi Haaruun ergineeya. Ilaa Fir'awna wa mala'ihi, Fir'awnaa fi wa mala'ihi, sooreyyii isaa yoo tuuta isaatti ergineeya. Fir'awnaa fi tuuta isaatti ergine. Bi aayaatina, ragaalee keenya ergineeya, ragaalee keenya. Ulee harkaa qaba Muusaa. Harka gooshaa kaayee ifu qaba. Kanaan ergine. Fastakbaruu, ni boonan. Ragaalee keenya san irraa ni boonan. Kuni ragaa miti. Sihiriidha jedhanii boonan. Wa kaanuu, ni ta'an, qawman, ummata, mujrimiina, yakkamtootaa ta'anii, yakkama. Mujrimiina, ummata yakkamtootaa ta'anii. Akkamitti? Falammaa jaa'ahumul haqqu, hogguu hayni isaanin dhufe, min indinaa, nu biraatiin hogguu itti dhufe, qaaluu, jaan, inna haazaa, kuni, lasixrun mubiin, falfala dirree baheedha. Ragaa Muusaa garsiise kana maal jedhani? Falfala dirree bahee. Uleen tunii fi harki kun falfala dirree bahee. Wanjala ma wanjala kun qabu? Wanjala. Falammaa jaa'ahumul haqqu, hogguma hayni isaanii dhufe, min indinaa, nu biraatee, hayni nu biraatee hoggumatti dhufe, qaaluu, jedhan, inna haadhaa, kun, la sihrun, falfalaa, mubiin, dirree bahe, falfala dirree bahe. Jawween tun akkana utaaltee qallaa Fir'oonaa kana liqimsu niin amana, narraa qabi yaa Muusaa, narraa qabi. Niin amana. Garaa bocu. Fir'oona guyyaa sana itti dhuufuu tokko cisee jira rifate. Fir'oona bakka inni dhaabbatu itti beedha daawwitan akka dhuufuu isaa sana dhagayamu. Akka xara jaadhaan beekte. Nama lama jala dhaabbatee itti beedha daawwitan. Akka wanni sagalee isaa sana dhagayamu guyyaa sana mootu. Falfala dirree beekte. Falfala dirree kan nu nyaachuu dhufe. Kan biyya tana garagalchuu dhufe. Qaala Muusaa, Muusaa jeen, ataquuluuna lilhaqqi, haqaan jettani, lammaa jaa'akum, hogguu hayni isinit dhufe, asihrun haadha, kuni falfala jettanii? Hayni hogguu isinit dhufe maqaa falfalaa kan isiniif hiya, maqaa inni dhufe san dhiiftanii falfala jettanii, maqaa falfalaa kan isiniif haqaan. Walaa yuflihu saahiruuna, bar warri falfala dalagu milkaa'u bar. Warri saba dalagu milkaa'u bar. Nuti bar warra falfala dalagu miti jee. Namni falfala dalagu akka keenyaa kanaa miti yaa. Warri falfala dalagu hin milkaa'u yaa. Akkami falfala dalagu? Namni falfala dalagu milkaa'u. Kasaara, yeroo cufa kasaara. Namicha falfala dalagu malee ni dhukkuba, ni dhukkuba. Ifiifuu ni dhiqama, lilmee kiniina nyaata. Asiin na dhukkuba jedha. Jinniin inni erga cafaqanii dhiyoo tana maallaqa gaala namaa fudhatteeti re'ee tokko bichaan qaltee, re'ee tokko bichaan qaltee, bada wasana jaanitti jaarsa sana beekta. Waan gaala lamaa ziyaaraa takka Ameerikaa sanitti, ziyaaraa takka maaloo sanitti, nuti asumaa korbeessa xiqqaa tokko, hoolaa tokko nu sobdaa. Ahaddii hojjiseen akkana jedhanii cafaqan jaarsa. Ijoollee namti keessanii ziyaaraa turte fa'aa ijoollee isaa. Aan isa jedhamu ijoollee irraa hafa. Isa sheeka jedhanii namni kitaaba nu laala jedhanitti fiiga, mucaan isaa tokko Chaataraa keessa. Kan dachaatu jira mucaan isaa. Mucaan isaa shiishaa nyaq gootee deemti. Akkasii godha. Ijoollee isaa irraa hafa. Isa ni dhukku. Oduu jira isa silaa cufee waan kana dhiisuu ni fadhaa, maallaqa itti asee haa malee. Hin milkaa'u, cufee hin milkaa'u. Hin milkaa'u. Namichi tokko siirii jedhamu tokko hin beeka beetee. Itti gisee inni jiru ijoollee isaa manatti jiise jinichi. Ijoollee isaa. Naan jaha ijoollee isaa haafana seene. Deemi, abbaan isii haa tokko sun deemi. Abbaa waa qaqqalee xiqqashoo ija ofirraa hafan sun deemi. Namtichi khaa'ina kana ilmaanuma kana fitan jedhanii mana irra jiisanii. Kaan harkaa cabe biraa, kaan duudaa cabe, kaan maarree. Falfalaan mana milkaa'u, falfalaan akhiraa miti asumatti milkaa'u. Asumatti milkaa'u. Maallaqa isaatii walumaa asii ergamu kanaan jalaa nyaata barcuma dhufu maaruma dhufu maallaqni. Walaa yuflihu saahiruun, bar falfaloonni hin milkaa'u jee. Nuti kanaan falfala ni beektaa jee. Nuti falfala daleena. Bar falfala warra falfala jedhamu bar hin milkaa'u jee. Qaaluu jaaniin ajiitanaa nu dhufte litalfitana. Akkana namni gizee ati kana harkaa dhoyte kaan qabata. Namni keessa qeewwanni jire beeka. Kana harkaa dhoytaami kana qabata. Amma nuti falfala hin jedhe, nuti warra falfala beeku miti, falfala hin milkaa'u jenne, ammaas dabroo qabna. Akkasii bara. Akkasii. Ee qaaluu jaani ajiitana nu dhufte litalfitana nu garagalchuu dhufte amma wajadna aleeha abaana waan abbootii teenya irratti agarre diin abbootii teenya irratti agarree abbootii teenya irraa dhaalle san irraa nu garagalchuuf nu dhuftani. Abadan diin abbaa keenyaa ni fuun qabu. Dhaalmee abbaa keenyaa dhumneetuma dabarru jennee fuun qabu. Watakuuna lakumal kibriyaa'u olaantummaan isinii ta'uudhaaf nu dhuftani fi ardachii Misraa keessatti olaantummaa karaa abbaa keenyaa kana dhabamsiiftanii karaa keessan san karaa gootanii dachii tana irratti olaantummaa keessan mul'isuu nu dhuftan, diin abbaa keenyaa dhabamsiiftanii diin keessan qubsiiftanii akka olaantummaan dachii tana keessatti isiniif taatu nu dhuftan. Nama dubbii qaba siyaasaa jijjiira. Dubbii siyaasaa jijjiira nama. Maaliif nama kan argachuuf nama argachuuf. Wamaa nahnu lakumaa bimu'miniin, nuti isin lamaan kana hin dhugoomsinu yaa dhumneetuma dabarra malee diin abbaa keenyaa gadi hin lakkifnu. Diin abbaa isaanii kan beekaa ka Fir'auna gabbaruu kana ka Fir'auni rabbii kana kanaa ka abbaa isaanii beeku. Abadan kana ifumatti ciichina malee isin hin dhugoomsinuu nuti. Amma siyaasaan dubbii diinii siyaasa. Bara inni kun biyya teenya fudhachuu dhufee bara aadaa abbaa keenyaa kan dhabsiisuu dhufee bara yoo isin jaan gabaree mucaa guurrattee sun si kaata. Gabaree mee inni isa qabu agarsiisa. Dheeraa san jedhee waan abbaa isaa waan karaa abbaa keenyaa jette akkas namni siyaasaa uumite dubbii siyaasa seera jira. Akkasuma hawaasa nama tokko akkasuma hawaasa. Ogguusan qaala Fir'auna Fir'aunini jedhee iituunii bikulli saahirin alim. Biyya nu harkaa fuudhuuf deema gurbaan diin keenya kanaan nurraa qalabbasuuf deemaa naa fidaa bikulli saahirin cufa nama falfala aliim akkaan beeku ka maxxana dhaabu ka teepha dhaabu san teepha mooyan warra teepha dhaabu warra maxxana dhaabu san akkasii barbaadaa jee. Sheekaa qarxaas xixiqqaa ganda isaa kana ka kitaaba ijoollee banee maqaa namaa baasu ka seenii ijoollee namaa haafa kanaan bikulli saahiri kana jechuun nama akkaan jechuudha. Saahiri jechuudha. Aliin akkaan muuxannoo siiriidhaa jiru. Warra siiriitti ilkee cabse hin jiru kana nu fidaa jiru. وقال فرعون فرعون ائتوني نافذة بكل ساحر شوف نما سيري عليم أكام ها نافذة moonee gurbaa kana moonee firraa dhorkina biyya dandamachiifna. Akkasitti فأرسل في المدائن حاشرين جوانب biyya keessa nama falfala saahiree wali qabu biyya keessa ergee jechuudha. Biyya Misraa kana keessa ergee kililii cufa ergee nama sirii godhu kottaa yaa gar guddaa guddaa jiru gaarii yaa gar guddaa jiru agaruu ni qalabbasu. Bani ekelee na ekele boolesa biyya ja'anii biyya keessaa sheekha laal akka gaariitti ni beeka ja'an guuran jechuudha. Aballiin kafalameefi. Ayna lana al-ajra in kunna nahnu al-ghalibun. Aballiin nu kafalta. Aballiin keessa qaala na'am innakum min al-muqarrabin. Darajaa ministeera paarlamaa keessaa isin naqaa jedhe. Akkasii bara. Olii kililii irra dalaguu ni dhiiftanii kililii irraa paarlamaan min al-muqarrabin jechuun bara warra guyyuu paarlamaa nama bitaa jechuudha. Akkasii guuramanii dhufan falfalonni. Falammaa jaa'a as-saharatu, hogguu warri falfala dalagu dhufe, naannoo cufarraa, kililii cufarraa gizee dhufan. Qaala lahum Muusa, Muusa ni je'een, alquu, darbaa, maa antum mulquun, waan darbitan sun darbaa je'een. Waan darbitan darbaa. Namuu haada tokkoo fi ulee takka. Namuu haada tokkoo fi ulee takka qaba. Warri falfala dalagu kun. Nam 3000 fi wayi isaan warri falfala dalagu kun. Walii gala namni tokko lama darbaa meeqa taate? 7000 waan taate. Akkas jechuudha. Falammaa alqaw, wogguudha isaan darban. Qaala Muusaa, Muusa ni jee, maa ji'tum bihi sihru, wanni isin dhuftanii kun falfalaa jee, agarre jee, falfala jee. Takkittuma isaan darbanii akkana oriiti. Fa'awjasa Muusaa fi nafsihi khiifa. Muusaan akka xabi'aa ilma namaa jawwee ni sodaata, ilmi namaa ni sodaateen. Qulnaa laa takhaf innaka antal a'la. Hin sodaatin, ati irra aanaatii baroonni si ridaa jee, Rabbiin si ridaa jedhe hin himi. Ogguma isaan darban, falammaa alqa, ogguma isaan darban, qaala Muusaa, Muusa ni jee, maa ji'tum bihi, wanni isin dhuftanii kuni sihru, falfalaa jee, hanga dhumaa jee, waan dhugaatii miti. Inna Allaha, Rabbiin, sayubxiluhu, balleessuuf jiraataa, falfala kan kana balleessuuf jiraata. Inna Allaha, Rabbiin, laa yuslihu, hin tolchu, amala al-mufsidiina, hujii warra badiidhaan dachii balleessu hin tolchu fi'a, fiixan baasu fi'a. Akkasitti falfala balleessuu ni dandeessa. Namicha silaa gaafa jiru Taayiwaan keessatti ija nu qara'ee akkasitti namicha wanni nyaatu qorraa kokaa nyaatu sirriitti, qorraa faantaa nyaatu ni yaadata. Qarshii nurraa muranii akka kiyyaa ijoollee kana shilingii illee irraa muranii nama kana akka dhorkan fidi jaanitti qorraa kokaa akka nyaatan silaa amma ta'e achuma dhaqee balleessuu ni danda'a. Achuma dhaabbadhee sin ayata kursii qara. Ifi aamana rasuulumaan qara silaa. Akka wanni san achi hin deemne godhumaan danda'a. Akkas. Inna Allaha sayubtilu. Rabbi ni balleessa asii achi dhaabbattee balleessuu dandeessa. Tokko Yaman keessatti laal fillee tan akkana ni godha fillee tan. Way fillee haada xiqqaa kanarra kaayee, way fillee akka godhu, way akka godhu innaan Oromoo keessa taa'anii isheetii yeroo bakka fillee akkasitti haadarra kaayanii meeqa meeqa isin dura qarshii 10,000 irraa godhanii bakka fillee san dhageessi taa'anii isheetii je'ee akka filleen san sosooniin godhaa. Way abaluu haa nu jedhanii 10,000 kafallee laata jee. Akkasi sheektichi dhaqee. Sheektichi yoo kitaaba kana kitaaba sanii dubbisee dhaqee jee siiree wanni kana jee maal jedhanii killee tana jee, kirrii xiqqoo jibrii tana tanarra kaayee killee tana akkana samiirra namni akkana way rabbumaa karaamaa qabne bar karaa bar karaamaa rabbiiti. Ah, bar akkuma irra godhee fi ah, bar rabbi bar akkuma fedheef kan nama yaa'ee nama akkana akkas yaada kana mataa irraa dhufeetumaan jee cinaa kana dhaabbadhee amana rasuulumaa gaarii jee godha bineentiin gaggagagagoo akka goommaa ofni qabee gaggogoo gochuu eegalte jee, ayata kursiin itti himee jee, gaw jetteetuma gad jettee akka goommaa Oromoo seenee caa jette. Ka'ee jee fuudhee itti qaqaree jee, waan maqaalee jinnii kana itti qaree an dhaabbadheetuma yaasiina qara jimatti achi dhaabbadhee. Ji'a isin haasoftan. Yaa hojii har'a xiqqoo ni dabbaranii, har'a xiqqoo ni dabbaranii naan taane, walitti deebina jee sharaa isaa maratee. Inna Allaha maa ji'tum bihi sihr, wanni isin dhuftaniin falfalaaya. Falfala hoo, inna Allaha sayubtilu, falfala Rabbiin balleessuu jiraata. Ni bada falfalli. Falfalli anbiyaa biratti, Rabbi biratti, nama Quraana bira waa kan ta'u. Inna Allaha, Rabbiin, laa yuslihu, hin tolchu, amala mufsidiina, hojii warra dachii balleessu, badiidhaan dachii balleessu. Hojii kana tolchuuf Rabbiin falfala jechuun warra dachii balleessu bira yeroo jaarsaa jaartii addaa fi obboleessaa fi obboleessa duutaa garaa wal godhuudhaan ni beektaa, kaan caccabsanii mana kaan dalagaa irraa. Rabbiin hojii warra dalagaa balleessu hin tolchu. Walaa yuslihu, hin tolchu Rabbi, amala hojii mufsidiin, warra dachii balleessu, badiidhaan dachii balleessu hin tolchu. Rabbiin ni fashalsa, ni fashalsa. ويحق الله، Rabbi ni sabachiisa, haqa haqa godhee sabachiisaa, haqa godhee sabachiisa yoo. ويحق الله، Rabbi haqa godhe, Rabbi haqa ni godhaaya, haqa haquma san godhaa, waaqa haqa haquma san godha. Maali? بكلماته، jecha isaa kabaayilama seene san, jecha isaa kabaayilama kan inni nasara jenne, Rabbi jecha isaa kabaayilama seene saniin haqa godhaaya. ولو كره المجرمون، osoo mujrimni hayni haqa ta'ullee jibban, Rabbi haqa godhaa. فما آمن لموسى، akkasitti Muusaa ulee Muusaa guurtee fixee waan sun bofa sana. يخيل إليهم من سحرهم أنها تسعى وجاءوا بسحر عظيم. يا رب، falfalli guddaa dhufan jedhama. Akkasii wajjin immoo sihir takhyiil jedhan, si fakkeessan. Xabiyaa namaa irraa ni beektaa, namni funuunni irraa yaa'u waan diimaa yoo iyyuu ilaale funuunaa irraa yaa'u beekani, funuunaa irraa yaa'u. Namni gaggabu sibiila shir yoo kana akka xiqqoo ilaale, namni gaggabu jiru inni qofaan beeku uumatti xabiyaa namaa ni beekaa, xabiyaa namaa. Namni immoo funuuna guyyuu irraa yaa'u waan diimaa agarsiisa. Oguu waan diimaa ijaan arge maal yaadata? Funuuna isaa kan yaadataa yoo xiqqoo waan diimaa kana ilaale funuuna irraa yaa'a. Namni immoo gaggaba qabu, gaggabni lama, tokko ka siiriidhaa ka jinni si waraabtu, tokko immoo kanuma dhibdeedhaa jedhu. Sababaa garaa si goggogee haddoo jechuudha gaggabdu jiru. Namni gaggaba kana qabu sibiila shir yoo kana ilaale egaa sibiila shir yoo kana yoo kan laale maaltu itti ka'a? Dachii ijoollee qofa. Kanaaf siiri takhyiil jedhaniiti ijatee tana waan diimaa gurraacha si godhan. Waan dhaabbatu akka sossoosu godhan. Waan deemu jiru akka dhaabbatu jiru si godhan. Wanni san dhaabbatu jira, laakiin ijateetti wayi si qaraaree akkas godhan. Maktee sharrii nama qabu. Jinniitu ijatee irra taa'ee waan san akka lolatu si godha. Jinniitu waan dhaabbatu jiru akka deemu jiru ijatee irra taa'ee, ijatee sirrii miti beeka. Isaa asirra taa'ee waan san akka deemu jiru sirra godha. Sharrii. ولا يفلح الساحر حيث أتى. فما آمن لموسى، akkasi ulee Muusaadha kulicee fixee Muusa boobaan galee jechuudha. فما آمن لموسى، Muusa waan dhugoomsine, إلا ذرية، hortee, من قومه، ummata isaatirraa taate malee lammiin biroo isa dhugoomsine. Hortuma ummata isaatirraa taate, Bani Israa'el qofa isa dhugoomsee. Kunuu على خوف من فرعون، sodaa Fir'oonaatiif jecha, وملئه، tuuta Fir'oonaa sodaadhaaf jecha, أن يفتنهم، akka isan mokkorre sodaadhaa jecha gosti biroo hin dhugoomsinee, gosuma isaa qofaa isa dhugoomsee. Gosti Qibxiyyaa immoo hin dhugoomsine. Maal? Fir'oona sodaa, Fir'oona sodaa. Hamuusa. Dhugoomsa dhugoomsa eenyu qofa? Lammii isaa qofa. Alaa khawfin, sodaadha, min fir'auna wa mala'ihi, fir'aunaa fi tuuta isaa sodaadha wajji, an yaftinahum, akka isaan hin mokkorreef. Wa inna fir'auna, fir'aunni, la'aalin fil ardi, ni boonee dachii keessatti, dachii misraa keessatti ni boonee, caaqee goobarraa nama laalee arrabbi fi jee. Wa innahu, inni, laminal musrifiin, warra jalina keessatti wasanaa beeya, jalina keessatti ilmoo daa'ima qalu. La'aalin fil ardi jechuun ni boone jechuun ni caaqe, rabbi kiyye caaqee goobe. Wa innahu laminal musrifiina, jalina keessattis warra wasanaa gooftee daa'ima qalu eege. Jalina keessa wasanaa ta'e. Jalinni kun bar kan wasana tarkaanfatee jira. Jalina keessatti wasanaa ta'e. Ni ga'a. Waqaala Muusaa, Muusaan ni jedhe. Dubbiin jabaattee gaa, ilmoo nama jala qalan. Daa'ima nama jala qalan. Ana rabbii na jala bulaa, rabbii keessan anaa jedha. Muusa immoo rabbi immoo Muusa immoo rabbii kabiroo karaa rabbii hasabii jiru sana nama karaa sun dubbiin jabaattee isaa sin dhiisu Fir'aunaa. وقال موسى، موسى نجي، يا قوم، يا أمة خي، إن كنتم آمنتم بالله، yoo dhugumatti rabbi dhugoomsitan taatan، فعليه، ربكم qofarratti، توكلوا، irkadha، إن كنتم، yoo dhugumattuu taatan، مسلمين، ajaja rabbii jala butamoo taatan, diin rabbii jala harkifatoo yoo taatan, rabbitti irkadhaa. Rabbi malee wanni biroof tokko kan isin baasu hin jiru. Mootummaa ambaagannanii, mootummaa yoo ati rabbii qiyaati jennee si him mana kasha keessa jiru. Fir'oona hidhaasaa dura hama jira jechuudha. Daa'ima si jedhama. Mootummaan akkanaa hin jiru bara. Amma yoo jiraate ammaa kun jirree beeku siyaasaan si godha malee. Siyaasaanii kiniinaan dhumuu sirraa ajjeesa, ammaa kiniinaan nyaadhu, kiniina nyaadhu jee. Kiniina nyaadhu, ijoollee walirratti hin guuriniiti nyaadhu jee shanyii takka gabaabsa. Egaa biyya faranjii yoo dhuftan intal biyyi sun biyya teetii miti. Gaafa Itoophiyaa dheetii dhalatte asitti ilmoo lama sii fakkannaa miti. Shanyii tee asii guuftee Ameerikaa dhumachuu deemta. Shanyii tee zanzana, asitti zanzana nutti hin dhalinaa. Biyyi tun ta Ameerikaa tun ta'e biyyi tokko yookiin lama dhalaa. Asii karaa Awustiraaliyaa kana deemte. Asii Noorwee kana deemte fi lama si eeyyaman. Firiidha. Yoo fete darzana Afrikaa dheetee dhaltaa, kun dachiin teenya siin jedhanii kiniina ilmoo sagaluma dhaltaa, ijoollee sagal sagala dhalta, lama immoo mana keessa dhalta. Gaafa inni dhalattee Afrikaa dhufte dulloomtee ijoollee lama. Wanni faranjii biyya faranjii dhalan ijoollee lamaan taatu. Ijoollee lamaan taatu. Tokko kunoo abbaan isaa hanguma du'uun eeggate biyya abbaa. Hanguma du'uun eeggate. Abbaan inni dhukkubaa isa jaarsi kummaan duraan duunee jaa. Maal? Mana kanaan gurguradhaa. Jaarsi kun maaluma? Akkasii ijoolleen biyya faranjii dhalatte nama seete. Yoo gaa fuudhanii Afrikaa kana fidanii, Madiinaa fidanii, Quraana qaraasisanii achii gamana fidanii nama godhan malee namaa miti. Akkasii hanguma abbaan du'u eegee. Gizee abbaan du'u fudhatee mana sana gurgurate jechuudha. Ni ture jedhan abbaan kiyya. Ni xinqee turuun isaa. Tokkichaan akkana jallaate jechuudha. Rabbummaan nama araaramu malee bara. Kuta takka maallaqa qofa laaluunis gaarii miti. Jireenya irra gaarii hayaata isaan achi dhaqee jaaban. Gartee moo? وقال موسى، يا قوم، يا لمتي، إن كنتم آمنتم بالله، أمة ربي قوم تاتا، فعليه توكلوا، ربي رتي إن كنتم أمة تاموا مسلمين، آجي ربي جل تاتا، ربي تركنا، ربي قبلنا. فقالوا جانا، على الله توكلنا، لا أمنس إيه ربي رتي كني. ربنا جان قلت لا تجعلنا، من قولين، فتنة، مكرا قولين، لقوم الظالمين، أمة الظالمة مكرا قولين. Nu kana ummata zaalimaa kana hin mokkorinaa hanga nu jatanii nu gatanii nu gatanii san jarri kun osoo Rabbi sanii qabaatanii nuti akkana goona hanga jaartan akkas godhanii hogguu takka takkaa si gargari dhukkee irraa haatudha akka asirra gargari cinaa jirtu. Yaa namni tokko guyyuu guyyee si tume guyyuu guyyee si tume qofa waa takka si duuba jiru ta'u akkasii godhanii yaa nu kanaan kaafira kana zaalima kana nu kanaan hin mokkoriniyaa akka isaan nu ajjeesanii nuti kun tumsa takka gizee dhabne isaan illee osoo diin irra jiraatanii akkanatti nuti kun mo'achaa oolla akka jaan daranuu jaynummaa akka ijaatan akkasii godhiniyaa akkasii godhiniyaa nu kanaan isaan hin mokkorin. ونجنا نجاة nu baasi برحمتك رحمة keetiin من القوم الكافرين ummata kaafiraa jira najaa nu baasi yaa jedhanii kadhatan. Akkasii Rabbi qeebalee fi وأوحينا إلى موسى موسى beeksisa godhi وأخيه obboleessa Haaruunitti أن تبوآ qubsuma jaara لقومكما ummata keessanitti qubsuma jaara بمصر Misratti بيوتا manneen jaaraaf manneen qubsumaa jaaraaf واجعلوا godhadhaa بيوتكم manneen keessan san mana qubsumaa jaaran mana qubsumaa jaaratta kan godhadhaa qiblaa iddoo salaataa godhadhaa salaata manuma salaata وأقيموا الصلاة salaata dhaabaa eessatti immoo manumatti masgida dhaquun hin jiru. Masgida yoo jaarratan Fir'oona dabaluu dhiisu jechuudha. Dachiin Fir'oonaa akkasuma biyya namaa jira. Maxxananii jiraatan. Maxxananii jiraatan. Mootummaan humna irra qaba namni 600,000 isaa. Kanaafuu isa salaataa deemamee manuma keessan keessatti salaata achuman dhaabbatan. Achuman dhaabbatan. Malee jammaadhaan bakka takka koottaa yoo jeen amma ficcisiisee jechuudha Rabbiin. Jarri bakkuma takka dhaqee fida adeema ni fidamu. Nama bakkuma jiru yoo salaate manatti yoo najaa beeka. Akkasitti manuma keessatti salaata. واجعلوا بيوتكم manneen keessan godhadhaa qiblaa iddoo salaataa godhadhaa وأقيموا الصلاة manuma keessan sani salaata dhaaba. Nama mana isaatti haa salaatu. وبشر المؤمنين naa gammachiisa. Warra na dhugoomse diin kiyyatti amane jannataan naa gammachiisiya. وقال موسى موسى ني ربنا gooftaa keenya إنك atiitu آتيت kenne فرعون فرعون وملأه tuuta isaatiifis زينة bareedina addunyaa sii kenneef وأموالا horii sii kenneef في الحياة الدنيا jireenya addunyaa kanatti horii sii kenneef sii akkana bataraansa sii akkana goobee akka goobanii akka buxaalanii diin keetirra jeenamu asuma akkana godhe jira asuma akkana. ربنا gooftaa keenya wanni akkana qabeenya kana kenniteef ليضلوا عن سبيلك karaa keetirraa akka jallataniif kenniteef yaa sumaa akkana baxaraansee karaa keetirraa akka jallatan ka godhe atu gee irra booda gooftaa keenya ربنا اطمس ararraa jalqabiiti haqi على أموالهم horii isaanii haqii lafarra haqi horii isaanii واشدد jabeessi على قلوبهم qalbii isaanii irra jabeessi qalbii isaanii akka imaanni gadi hin seenne akka diin keen fudhame daranuu dhahamu dhahaa dhalama imaanillee guutuu dadhabana jedhu warra ilmoo jala qalee isaan gabroonfamu kana imaanillee guutuu dadhabe Muusaa واشدد jabeessi على قلوبهم qalbii isaanii irra jabeessi akka imaanni gadi hin seenne akkas godhu فلا يؤمنوا hogguus hin amananii amanuu hogguu qalbii isaanii irra jabeessite hin amanan حتى يروا العذاب الأليم hanga azaaba nama laaleessu ijaan arkanii malee hin amananii duuba gaafa azaaba arkan amanuu nama fayyidi akkas godhiitii azaaba keetti buusii. Je'ee kadhate Muusaan. Rabbiin amata 40 booda qeebale du'aa'ii Muusaa tana. Amanti ammuma goonee ganama waan irraa dhiise wallaahi fi waa takka Rabbi biraa hin qabnu jennaan Muusaa abalu dheeti jaa amata 40 booda Rabbi qeebalee Fir'oona bishaanitti ka fixe san amata 40 booda jedhe. Qaala jeen yaa Muusaa Rabbiin qad ujiibat da'watukumaa kadhaan teessan lachuu qeebalamtee. Ka godhe beek ka godhe silaa Muusaan da'watukumaa lachuu yaa Rabbii kadhaa teessan lachuu yakun jechuu jira jaa Haaruun gizee akkana abaaru Muusaa abaaru yakun jechuu jira jaa du'aa'ii ka godhee fi ka yakun jee waluma qixa jechuudha. Akas du'aa'ii ka godhee fi ka aamiin jees tokkuma jechuudha. Qaala jeen Rabbiin qad ujiibat da'watukum dhugatti qeebalamtee kadhaan teessan lachuu. Ka kadhatee fi ka aamiin jees tokko ee jechuudha. Lachuu du'aa'ii teessan qeebalamtee isinummaan fastaqiimaa isinummaan haqarratti sabadhaa. Isinummaan dhugaa san irratti ititaa. Walaa tattabi'aani hin hordofinaa sabiila alladiina laa ya'lamuun karaa warra waa takka hin beeyne jaahilota Fir'oona fa'a jaahilota karaa jaahilaa kana hin hordofinaa jedha. Karaa jaahilaa kana isin nyaataa karaa kana hin hordofinaa du'aa'iin teessan qeebalamtee jedha. Yoo hojii jijjiireef du'aa'ii jedha amata 40 booda jechuudha. Namni sabbaruu qaba. Waan amma ati irra kadhatte kana bara Rabbiin siif ol kaaya guyyaadhaan ta'e guyyaadhaan guyyaa sii kanna. Wanni gari gari amma ati yoo sii kanne siif hin taatu fa'a ni beeka inni. Amma ammas yoo sii kanne wanni san si goddaati fa'a. Akkasii namaa sirraa harka fa'a waan sana. Namaa sirraa harka fa'a. Yoo ni himta fa'a ni himta ganaa leeccalloon baranne ni himtaan gaafa ati leeccalloo barattee amata 40 dabarte gaafa san si kanna. Akkasi gar wanni gari gari wanni sani gari amma himta saahiba keetiif fa'a. Tanaaf Rabbi du'aa yeroo booda nama aansaati obsuunis gaarii jechuudha. Subhaanaka Allahumma wa bihamdika.